Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wiixataa qabee hamma jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaaf walakkaa jalqabee hanga sa'a sadiitti meetir baandii 22, 25 irratti Waashintan DC irraa akka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa guyyaan har'aa waxabajjii 8 bara 2021 keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Magaalaa Gincii keessatti shamarree Seenaa Raggaasaa qaama hin beekamneen ajjeefamuu kan ilaaleen gabaasa qabna. Gaazexeessituu Abaaboo Maammootiin kitaaba sossomaa barreeffame qophii keenya kan waa'ee uummata Oromoo irratti dhiyaata. Oduu gabaastuun VOA ka Tigraay keessa jirtu kan har'aaf gabaaste qabdi fudhannee dhiyaanna. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya oduu dursaa bafaqaaduun kunoo. Akkam ooltan oduu har'aaf qabnuun isinii dhiyeessa. Mootummaan biyya Jarman gargaarsa namoomaa yeroo atattamaatiif oolu deeggarsa yuuroo miiliyoonii saddeetii fi qabxii shan Itoophiyaadhaaf kenneera. Akka gabaasni Faanaa Biroodkaastiin jedhetti Jarman gargaarsicha kan goote karaa sagantaa midhaan nyaataa yookaan WFPtiin. Gargaarsichi kan oolu naannoo Tigraay keessatti namoottan balaa waraanaatii fi uumamaatiin miidhamanii fi akka ta'e kan ibse gabaasni kun namoottan miiliyoonii lamaa fi tuqaa tokko akka gargaaru ibseera. Karaa biraatiin qotee bultoota Tigraay qonnaa irratti hirmaachisuudhaaf mootummaan akka gargaarsa barbaachisaa ta'e kennaa jiru waajjira qotiinsa naannoo Tigraay caqasuudhaan faanaan gabaaseera. Akka gabaasni faanaa jedhutti sanyiin filatamaan kuntaala kuma jaatamii ja'a walitti qabame keessaa kumni kudhanii qotee bultootaaf kennameera. Xaa'oo bara kana qotee bultootaaf kennamuudhaaf karoorfame kumtaala kuma dhibba saddeet keessaa kuntaalli kumni dhibba sadii Tigraayin ga'ee kumni dhibba lamaaf kudhanii qotee bultootaaf kennameera. Bara kana Tigraay keessatti lafa heektaara miiliyoonii tokkoo fi tuqaa sadii irratti sanyii facaasuudhaaf akka qophiin godhame madda oduu Itiyoophiyaa caqasuudhaan faanaan gabaaseera. Lammiileen Sudaan kumaatamaan lakkaa'aman magaalaa Kaartuum keessatti hiriira mormii ba'aniiru. Sababni hiriirichaas waggaa lamaan dura waxabajjii sadii bara 2019 namoottan dimookiraasii fi haqa gaafachuudhaaf ba'anii turan irratti ajjeechaa loltootaan raawwatame yaadachuudhaaf. Namoottan mormii sana irratti hirmaatan keessaa tokko tokko akka jedhanitti erga ajjeechaan sun raawwatame as mootummaan waadaa seene tokkoyyuu fiixaan akka hin baasne warreen yakka sana raawwatanis akka seeratti hin dhiyeessine dubbataniiru. Jiraata magaala Undurumaan kan ta'e namni Waaleed Ahiib jedhamu akka dubbatetti yommuu mormii sana humnootiin tikaa rasaasaan miila isaa rukutan. Amma ammaatti sababa sanaan dhukkubsachaa jiraachuu isaatii fi gargaarsa tokkollee mootummaa irraa akka hin arganne dubbata. Namni kun akka gaazexaa Sudaan Kibbaa Saawus Sudaan Poost jedhamutti himetti mootummaan ce'umsaa Sudaan dadhabaa waan ta'eef aangoo isaa warra biraatiif dabarsee kennuu qabaa jedha. Mootummaan kun eenyuunuu bakka hin bu'u. Kanaaf akka inni deemu barbaanna. Warreen lubbuu isaanii dhabanii fi haqni hin argamne diinagdeen biyyattii kufaa jira. Mootummaan rakkoo kamiinuu hiikuu hin dandeenye jedha Waaliid Ihaab. Ajjechaan namoottan taa'umsaan mormii isaanii ibsaa turan irratti magaalaa Kaartuumii fi bakkeewwan birootti kan loltoota mootummaatiin raawwatame erga pirezidaantiin duraanii Ahmad Albashir aangoo gadhiisan booda. Tarkaanfii namoottan hidhannoo hin qabne sanarratti fudhatameen namoonni dhibbaaf digdamni du'anii hedduun immoo madaa'aniiru. Bara kanas ji'a Ramadaanaa darbe gaafa guyyaa digdamii sagalii warreen yommuu sana du'anii yaadachuudhaaf hiriira ba'an irratti loltoonni dhukaasa bananii nama lama ajjeessanii soddomii torba madeessaniiru. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Imaammata bara bulchiinsa pirezidaant Doonaald Tiraamp tureen ijoolleewwan kumaan lakkaa'aman maatii isaanii irraa akka addaan bahan qaamni mootummaan Joo Baayiden maatii walitti makuudhaaf dhaabee beeksiseera. Akka qaamni maatii walitti makuudhaaf dhaabbate kun jedhetti adoolessa tokko bara 2017 jalqabee amma mootummaan Doonaald Tiraamp aangoo gadhiisetti Daangaa Meeksikootii fi Yuunaayitid Isteets irratti ijoolleen 3,900 maatii isaanii irraa addaan ba'aniiru. Imaammata baqattootaa mootummaa Tiraamp isa balaaleffatamaa ture sanaan lakkoofsi ijoolleewwan maatii irraa addaan ba'anii gara 5,600tti ol siquu akka danda'u tilmaamameera. Manni murtii mootummoota gamtoomanii dhimma ajajaa waraanaa duraanii biyya Boosiniyaa Sarbi Raatikoo Maaldiis irratti murtii bara 2017 kenname ilaalchisee oliyyannoo dhiyaate ilaalaa jira. Raatikoo Maaldiik yeroo ammaa nama waggaa 78 yommuu ta'an ajjeechaa bara 1992 hanga 95tti musliimota Sarbiinikaa 8,000 ta'an irratti dhimma walqabateen yakkamanii bara jireenya isaanii hafe mana hidhaatti akka dabarsan itti murtaa'ee ture. Haa ta'u malee abukaatonni isaanii murtichi dogoggora seeraatii fi dhugaa qabaa jechuudhaan oliyyannoo dhiyeessanii Maaldiik akka gallakkisaman yookiin dhimmi isaanii akka irra deebi'amee ilaalamu gaafatan. Abbootiin seeraa mootummoota gamtoomanii guyyaa har'aa kan addacha kana bananiifis iyyannoo abukaatoo isaanii ilaaluudhaaf. Abbaan alangaa gama isaatiin Raatikoo Maaldiik yakka duguuggaa sanyii ittiin raawwatanii kan biroo qabu jechuudhaan himateera. Oduuwwan har'aaf qabnu kanuma qophiiwwan keenya hafanii wajjiniin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan Waashintan DC irraa akka darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Magaalaa Gincii keessatti shamarree Seenaa Raggaasaa qaama hin beekamneen dilbata dheengaddaa galgala ajjeefamte ilaalchisee qorannaan eegalamuu waajirri poolisii fi abbaan alangaa aanaa dandii beeksisee jira. Obboleessi hangafni kan Seenaa obbo Leenjisaa Raggaasaa ajjeechaa obboleettii isaanii waliin walqabatee qaama shakkan akka hin qabne ibsuudhaan ajjeechaan nama nagaa kamirrattiyyuu raawwatamu dhaabbachuu qabaa jedhan. Waajirri koominikeeshinii aanaa danbii gama isaan namoonni eenyummaan isaanii hin beekamne dukkana da'oo godhachuudhaan magaalaa Gincii keessatti hawaasa irratti haleellaa raawwataa jiru gocha akkanaa dhaabsisuuf hojjetamaa jira jedhaniiru. Gabaasa kana Naakoor Malkaat erge kuno. Obbo Leenjisaa Raggaasaa obboleettiin isaanii ishee quxisuu Seenaa Raggaasaa jedhamtu dheengadda jechuunis gaafa dilbataa galgala godina Shawaa Lixaa magaalaa Gincii keessatti qaamolee eenyummaan isaanii ammaaf hin beekamu jedhamaniin ajjeefamuu ishee raadiyoo sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Haala yeroo sana ture akkasitti ibsu. Wanti qabatamee bira gahamee jiru gaafa guyyaa sanbataa galgala kan isheen rukutamte magaalaa Gincii naannoo buufata fayyaa balbala fuulduratti. Qaamni rukute kunis ijoolleen bira jiran akkanatti walitti obboleetti ishee xiqqoo fi hiriyoomti hiriyaan ishee tokko waliin turani. Dudduuwwanidha kan rukutanii rasaasa lama rukutanii. Dudduuwwan dugda dugda ishee irra dhahaniiti inni tokko laphee keessaan ol ba'e inni tokko immoo cinaacha gara tokkootiin ol ba'e. San booda reeffa achitti yaalii dursaa taasifamee gara Ambootti reeffa taate hospitaala Ambootti sa'aatii 9tti halkan keessaa boqotte. Ajjeechaa Seenaa waliin wal qabatee qaama shakkan akka hin qabne dubbachuun shamarreen kun bara 2008 mormii barattootni mootummaa irratti dhageessisaa turan irratti hirmaachuu isheen qaamolee nageenyaan reebamtee turte jedhan. Haa ta'u malee mana hidhaa seentee hin beektuu jedhan obbo Leenjisaan. Ajjeechaan kun kan irratti raawwatame obboleettii ishee magaalaa Gincii teessee barattu dubbisuuf wayita dhaqxeettii jedhan obbo Leenjisaan. Sirni awwaalcha Seenaa kaleessa bakkuma dhaloota ishee magaalaa Olonkoomii keessatti raawwatame jechuun dubbatan. Obbo Leenjisaan ajjeechaan akkanaa eenyuma irratti illee akka hin raawwatamne jechuun ergaa dabarsanii jiru. Waaqatti waan hin jedhu waaqayyo nuti dhiiga ishee barbaadudha malee abbaa fi isaa walajjeesuun waan hin fayyadu. Wal balleessuun malee nama kamiif immoo nama nagaa ajjeesuun waan bu'aa qabu natti fakkaatu. Ishee qofaa miti waan akkanaa iddoo hunda jira waan ta'eef warra kana godhu osoo dhaabbatee itti ilaalanidha. Odeeffannoo wanni jedhamu hundi dhugaa miti. Hojii dhuunfaa hojjetti isheen hojii ijaarsaa hojjetti. Wanti kanaan dura hidhamte maal maal jedhanii miti. Sabboonummaa qabdee ana Oromoodha jetti. Siyaasa kan ana Oromoodha jechuun siyaasa yoo ta'e siyaasa keessa jirti jechuudha. Garuu isheen injifannoo ishee ana Oromoodha. Sabboonummaan akkasii qabdi malee. Gama paartii tokko irra gortee paartii tokko nama loluu miti. Nama hojii dhuunfaa hojjetu jechuudha. Nama dhuunfaa ishee hojjetti. Mana hidhaa hidhamtee hin beektu. Garuu bara 2008 akkuma ijoollee Oromoo kaanii mana barumsaa turte yeroo sanii. Qabamtee reebamaatuma turte. Saniin alatti waan addaa hin jiru. Itti gaafatamaan kutaa qorannoo yakkaa waajjira poolisii aanaa Dandii Inispeektar Sanyii Damusee ajjechaa seenaan wal qabatee qaamni ammaaf shakkames ta'e namni qabame hin jiru garuu qorannoon isaa eegalamee jira jedhan. Isa bal'aa kennuu hin danda'u garuu waan na gaafataniif dhimma eenyu to'atamee jira yookiin namni dhimma kanaan shakkamee to'atamee jiru jira kan jedhuufi haga ammaatti qaamni to'atamee jiru hin jiru. Qaamaan garuu itti deemnee bakka yakkaa sanas amma ta'e itti deemaa turre shakkii qabatamaan waa akka hin jirretti kan ka'aa jiru jechuudha. Nuti amma akka poolisiitti itti deemaadha jirra malee qaama waan kana shakkinaa yookiin waan jennu hin qabnu. Yoo shakkine garuu to'annaa jala oolchinee qoranna malee waan kanatu shakkama eegalee shakkama jennee wanta qaama kana iyyuu gabaasuu dandeenyus hin jiru. Qorannoo isaa jalqabdanii jirtu. Wanni jalqabne jira. Garuu kallattiidhaan eegaleetu kana raawwatee waan jedhu kallattiitti immoo of hin qabu qaamaatti jechuudha. Amma eeroo argattan irraa haalli ture maal ture? Amma eeroon ture nama eegaleedha yookiin immoo nama shakkanaati wanti jedhu ture. Shamarreen ishee faana turte jirti guyyaa irratti kun raawwatu. To'annee waajjirratti gaafannee waan jiru odeeffannoo qabdu gaafannee turre. Kanaaf isheenis kan jechaa jirtu duubarraa rasaasa lamaan rukutamtee nama irratti kufuu isheeti. Kanaaf qaamni kana raawwate fiizikaalillee wanta adda baasanii beekanii hin jiru beekta akka ishiin jettetti. Nus itti deemnee turre maatii jaraatti dubbinne bakka yakkichaa deemnee turre ragaawwan teeknikaa tokko tokko walitti qabuuf ture wanni qabataman bakka sana hin jiru garuu itti deemaa jira. Wanni shakkinee wanta nama akkasii raawwate jechuu dandeenyu garuu hin qabu. Haaluma wal fakkaatuun itti gaafatamaan kutaa qorannoo yakkaa waajjira abbaa langaanichaa obbo Leenjisaa Gurmeessaallee waan jedhan kunootti. Qorannoon eegalameera. Yeroon galeera maatiin miidhamtuu kanaa dhufanii dubara turanidha jechuudha waliin mari'anne. Haala yeroo san ture nutti malee eenyutu waan sana raawwatee waan jedhu garuu maatiin isaan beekanii qabanii miidhamtuunis nama akkas godhe sana atilis ta'e amma lubbuudhaan dabartuutti waan turte haasaa turteedhani. Garuu abalus akkas na godhee abaluun na rukutee waan jettu waan ibsine maayii isheen isii ragaan bira jirus abalus adda baafne ganaa qorannoodhaan kan adda ba'udha jechuudha. Ragaanis addatti argamee akkaataa kanaan haala kanaan nama akkanaatu ajjeese waan jedhamu wanni argame hin jiru. Kanaaf deemee deemee egaa ganaadhuma qorannoo bal'aa barbaada jechuudha wannichi. Gama biraatiin itti gaafatamaa waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanaa Dandii obbo Biyyansaa Hirkoo ji'oota muraasaas qaamolee dukkana da'oo godhatanii socho'aniin haleellaawwan raawwatamaa jiru erga jedhaniin booda ajjeechaa seenaan wal qabateellee waan jedhan qabu. Taateen kun kan ta'e dukkana uffatameeti. Wanti kun deddeebi'eeti kan raawwatame magaalaa kana keessatti amma akka carraa ta'e kan muca'oo kanaatu qilleensa irratti sirriitti ba'ee miidiyaan addunyaa itti fayyadamee qilleensa irra naanna'aa jira malee ji'a sadan kanaan dura dargaggeessi jaalatamaan taateen muca'oo kana irratti ta'e kan fakkaatu lubbuun nama tokkoo taatii wal fakkaataa irratti ta'e jira jechaadha. Isa kanaatiif amma qaamni kun qaama amma ammaatti illee bira gahamee kana jennee mirkaneessinee afaan guunnee dubbachuu hin dandeenyetu dukkana uffatee hawaasa keenya miidhaa jira waan ta'eef kan lubbuun hin baanellee yeroo ammaa torbaan ji'a hin caalle kana keessatti naannooma wal fakkaataa sana irratti ammas namni wayii rukutamee yeroo ammaa kana naannoo federaal hospitaala Amboo kanatti illee yaalamaa kan jiru. Qaamni nageenyaa namoota gocha akkasii kana raawwatan qabee seeratti dhiyeessumaaf hin dandeenya. Ajjeesa kana irratti maqaan kun qaama hin beekamnedha. Qaama dukkana uffatee yakka hojjetu waan ta'eef qaamni mootummaa kana duukaa bu'ee hordofaa himaa jira. Yeroo yerootti immoo opereeshinii isa hojjechaa jira jechaadha. Haa ta'uti garuu amma wanti kun taatee tasaati. Tasa godha. Amma fakkeenyaaf ji'a tokko turee ji'a lama turee tasa raawwata. Tasa waan akkanaa hojjeta waan ta'eef amma isa kanallee dhugaa dubbachuuf taanaan qaamni nageenya aanaa keenya poolisii qabatee dhimma addaa qabatee dhimma kana qulqulleessuudhaaf dhimma kana tasgabbeessuudhaaf akka inni guyyaa sa'aatii 24 kan hojjechaa jiru. Yoo danda'ame kan qabee seeratti dhiyeessu duukaa bu'ee kan hordofaa jiru ta'uu isaan jechuu barbaada. Kanaaf wantichi sirriidha. Haa ta'uti garuu akkaataan sooshaal miidiyaa irraa kaasee biyya keessas ta'e biyya alaa gara qaama mootummaatti dhiibaa jiru kun dogoggora hamaa kan soba dhugaa irraa fagaate ta'uu isaati. Sababni isaas maaliifan kana jedhaa fakkeenyaaf amma miidiyaan tokko tokko akka waan mucaan kun illee akka mootummaa yookaan immoo seera jala ooltee mana seeraati baafamtee miidhaan kun irra qaqqabetti miidiyaan baasanii fuudhan sooshaal miidiyaa irra naannessaa jiranidha. Kun dogoggora jechaadha. Ajjechaan kun dukkana dahoo godhachuudhaan kan taasifame waan ta'eef yoo xiqqaate hanga bu'aan qorannoo poolisii xumuramutti eeguun barbaachisaadha jechuun dhaaman. Ajjechaan seenaa irratti raawwatame ajjechaa akkasumaan raawwatame ta'uu fi sababa biraa qabaachuuf dhabuu isaa ilaalchisee qaama kamirraayyuu odeeffannoon dhaga'amee hin jiru. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Tigraay keessatti waraansa tureen kan ka'e ijoolleen hospitaala keessa jiraatan Hangi tokko rasaasaan ega dhahamanii, kaan immoo haaduu yookaan albeen ega miidhamanii, akkasumas dhukaatotaan ega rukutamanii imala torbanneenii booda hospitaala Maqalee keessaa dhaqqaban. Umrii ishee 15 kan ta'e Bariihaa Gabraay iji ishee tokko haleellaa rasaasaa irra ga'een kan jaame yoo ta'u, iji inni kaanis argaan jiru. ካብኡ ምስ ትሪኦ ሰብ ገሊላ ካብኡ መንገዲ ወቂዑ ካብቲ ገዛ ውፅእ ኢላ ምስ ከደት ከም Intala daadaa ishee mana borootti haasa'uuf ba'an battalumatti namoota fiigan argan. Isaanis fiiguu jalqaban. San booda lameenuu rasaasaan rukutaman jedhu abbaan ishee. Obbo Gabraay intala isaanii kana hospitaala Maqalee keessa jiruun ga'uuf torbanneen itti fudhate. Kunis magaalaa tokko gara kabiraatti kiliinikatti wal'aansa argatan barbaacha ituu imalanii ture. Iddoo deeman maratti wiirtuleen tajaajila fayyaa kennan barbadaa'aniif saamamanii arguu isaanii dubbatu Obbo Gabraay. Egaa wal waraansi dhaabbatee booda neersiin kiliinikii Edaagaa Haamus Tafetaawit Tasfaay hojiitti yeroo deebitu taankii gubate, mallattoolee rasaasaan gingilchaa ta'an, akkasumas loltoota du'an daandilee irratti arguu ishee dubbatti. Akkuma warra kaanii kiliinikiin isheen keessaa hojjetaa turte duwwaatti hafee jetteetti. Just I came and the door is opened, the glass are broken and the equipment are. Yeroon dhufu balballi banaa ture. Daawwitiin jiran hundumtuu caccabaniiru. Mi'a achi keessa turan hatamaniiru. Waan tokkoyyuu achi keessatti hin hafnee jette. Dhukkubsattoonni ijoollee dabalatee gudeedamaniiru. Kanneen wal waraansaan madaa'an ammayyuu dhufaa jiru, garuu wanni isheen gochuu dandeessu baay'ee xiqqoodha. Emergency medicines were there. Yes. It was. Tajaajila rakkoo yeroo hatattamaaf itti gargaaramne jennee dawaalee keenya qabna turre ni hataman. Bishaan soogiddaa kan hidda dhiigaan kennamu, waan ittiin madaa wal'aananiif haguugan, waan ittiin madaa suphan hundumtuu ni hataman jette neersiin kun. Dhukkubsattoota kiliinikii isaanii dhufan hospitaalota lakkoofsaan muraasa kan magaalaalee gurguddoo keessa jiranitti ergaa akka turte kan ibsite Sister Tafataawit. Hojjetoonni tajaajila eegumsa fayyaa lafatti dhukkubsattoota erginu jiranis kutaa hundumaa keessaa hanqinni meeshaalee tajaajila fayyaaf oolan akka jiran dubbatu jette. Ijoolleen hangi tokko kanneen hospitaala Aayidar Maqalee jiru keessa jiran miilli keenya cituu caalaa maatii fi obboloota keenya dhabuutu nu dhukkubsaa yookiin nutti dhaga'ama jedhu. My older brother was with me. He was injured and died. Obboleessi koo hangafni madaa'ee ana waliin ture, boodarra garuu ni du'ee jedhe. Mootummaan Itoophiyaa akka jedhutti miidhaa uummata Tigraay irra gahu hanqisuuf itti gaafatamni akka irra jiru hubatee jira. Wal waraansa Tigraay keessatti baatii Sadaasa darbe jalqabameefis TPLF himata. Kunis isaantu maadhee raayyaa ittisa biyyaa Tigraay keessa jiru irratti jalqaba haleellaa gaggeessee jedha. Garuu uummanni hedduun kan Tigraay keessaa akka jedhanitti Tigraay haleellaa humnootii federaalaaf kan Eertiraa akkasumas kan milishoota Amaaraa jala jirtii jechuun dubbachuu isaanii oduu gabaastuun Raadiyoo Sagalee Ameerikaa Heezar Mardak Idaagaa Haamus irraa gabaastee jirti. Gaazexeessituun kun waan magaalaa Maqalee keessatti argitees gabaastee jirti. Maqalee keessatti bilbila harkaa irratti tajaajila intarneetii argachuun rakkisaadha. Hoteelota muraasaa fi jaarmiyoota tokko tokko qofatu tajaajila WiFi qaba. Hoteelli keessa buufanne akka carraa ta'e quunnamtii intarneetii qaba. Lafti waatti dhugan kan hoteelichaa dargaggoota umriin isaanii sadarkaa kooleejii ga'an dhiiraaf shamarraniin guutamee jira. Loltoonni qawwee qabatanii taa'anii jiru. Iji namootaa harka caalaan bilbila harka isaaniirra jira. Uggurri sochii labsame akka lakkoofsa Itoophiyaatti galgala sa'a 12 yookaan 2 irratti hojiirra ooluu jalqaba. Akkuma namoota gaafatamanitti deebiin argamu adda addaa jechuudha. Maraafuu dafanii manatti galuun gaariidha. Sababiin isaas daandileerra deemuun balaa qabaa jedhu. Dheengadda ganamaan deemee kan hin daawwadhe bakka namoonni qe'ee ofiirraa buqqa'an keessa qubatan ture. Magaalaa Maqalee keessa buufata akkasii 26tu jira. Kanneen manaaf qe'ee ofii gadhiisanii godaanan 200,000tu magaalaa Maqalee keessa jira. Guutummaa Tigraay keessatti Sadaasa darbee kaasee namoota miliyoona 2tu godaane. Mooraa ani deemee ilaale isaan akkasii keessaa tokko yoo ta'u guutee jira. Lafa meetira 10 meetira 8 ta'urra gara nama 100 ciisaa jira. Waan nyaatamus baay'ee xiqqaadha. Dubartiin mucaa tokko qabduu fi ulfa ji'a 6 garaa qabdu Mircaawit Kiroos umriin ishee 27 yoo ta'u magaalaa dhiiftee dheessite keessaa suuqii akka qabdu dubbatti. Akkaataatti loltoonni suuqii ishee dhaqanii waan hundumaa saaman ennaa dubbattu imimmaan lolaasaa ture. Sukkaara, buna, dungoo fi qabsiistuu ibiddaa yookaan kibriitii dabalatee waan hedduu gurguraan turee jetti. Mooraan buqqaatotaa inni biroon isa dura argeerra xiqqaadha ka jettu oduu gabaastuun raadiyoo sagalee Ameerikaa Heezar Mardak jaarmayaan gargaarsaa kaatolikii gargaarsa nyaataa kennaa jira. Kutaa tokko keessa gara nama 35 hanga 45 ta'antu jiraata. Isuma akkasii kana argachuuf iyyuu namoonni galmaa'anii baatileef eeggatu jette. Bakka kanatti nama umriin 70 obbo Gabra Gabrasillaasee jedhaman taa'aniin argee ka jettu oduu gabaastuun raadiyoo sagalee Ameerikaa Heezar Mardak maatii isaanii waliin jiru. Deebi'anii qe'ee ofiitti galuusa jedhu yaaduuyyuu hin danda'u jedhanii jetteetti. Duraan horsiisee bulaa akka turan obbo Gabreen akka jedhanitti loon 130 fi re'eewwan 70 akkasumas mana guddaa qabu turan. Magaala keessa jiraataa turan keessatti dhukaasa jabaa dhageenyaan dhiisanii baqatan. Qabeenya koo fi loon koo humna naannoo sana to'atuun fudhatamuu nan beeka. Amma garuu kunoo asitti kadhataa ta'een jira jechuun dubbachuu isaanii Heezar Mardak gabaastee jirti. Kan dhaggeeffataa jirtan Waashintan DC irraa ka darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Waa'ee uummata Oromoo kana beektuu laata? Kitaabni asoosamaa Sokke jedhu gaazexeessituu Abaaboo Maammootiin barreeffame dhiyeenya kana Finfinnee keessatti eebbifamee jira. Kitaabichi bu'aa ba'ii dubartoota baadiyyaa fi kanneen baadiyyaatti dhalatan keessa darbaniif boor bakka gaarii ga'uuf waan gochuu qaban irratti kallattii agarsiisa. Tsahaay Daamxootu barreessituu kitaabichaa dubbisuudhaan gabaasa kana nu erge. Kitaabni asoosamaa Sokkee jedhu kan barreessituu fi gaazexeessituu Abaaboo Maammootiin barreeffame dhiyeenya kana Finfinneetti eebbifamee dubbistoota bira qaqqabeera. Barreessituun asoosama Sokkee Abaaboon qabiyyee kitaaba ishii fi hiikaa sokkee jedhu akkasiin ibsiteetti. Sokkee jechuun ijoollee reefuu guddinarra jiran fakkeenyaaf umurii 13 hanga 17 gidduu warra jiran sana jechuudha. Sokkee jechuun ana kan barreessetti akka hawaasni naannoo itti guddadhee waamu sunittis akkas jechuudha. Xiyyeeffannoon isaa dubartoota baadiyyaa irratti. Keessumaa bu'aa bayii dubartoonni baadiyyaa ana dabalatee keessa dabarsinu haala kamiin immoo kan isaan dabarsani boor bakka gaarii tokko ga'uuf immoo wanni isaan shaakalan wanni isaan gochuu qaban keessumaa jiruuf jireenya dubartoota baadiyyaa hawaasa baadiyyaa hawaasni magaalaa irraa baree tarii carraa kanaan illee deeggaruu danda'a laata jedhee bu'aa bayii dubartoota baadiyyaa ijoolleen magaalaa hawaasni magaalaa haa arguufan kana barreesse jechuudha. Sokkeen waggoottaniif harka barreessituu kanarra gangalachaa akka ture kan ibsite sababa hanqina maallaqaan osoo hin maxxanfamin ture. Bara kana milkaa'uu ishee ibsuudhaan waggaa waggaadhaan si'a 7 ol gulaalamuusaas yaadachiisteetti Abaaboon. Sokkeen akka carraa ta'ee 2003 hanga 4 kan hin barreesse 2005 hanga 2013 amma maxxane kanatti waggaa waggaatti gulaaltota ogeeyyota ciccimoo warreen beekumsas dandeettii cimaa qabaniin kan inni gulaalamaa ture. Turtii sana keessatti tarii baranaan maxxansaa bara garanaan maxxansaa yeroo jedhutti gulaalsisaa waan ture hayyoota warreen dandeettii ogbarruu cimaa qaban jedhetti amane nama 10 hanga 12 olidha kan gulaale. Barreessituun kun kitaabota asoosamaa fi seenessuu dabalatee jiruuf jireenya hawaasa baadiyyaa irratti kitaabolee xiyyeeffatan 5 ol barreessitee harkarraa akka qabdu ibsuudhaan ammallee akkuma sokkee osoo abdii hin muranne guyyaa tokko maxxansiiseen dubbistoota biraan gahaa jechuun akka abdii qabdu ibsiteetti. Dubartoonni imala kam keessattiyyuu haamilee of cabsuu fi abdii murachuun kufaatiidha jechuun bakka jiran maratti Ogummaa keessa jiraniin cimanii hojjechuu qabuun dubartootaaf dhaamteetti. Waan baay'ee bu'aa bayii ani keessa dabarsee abdii murannaatiin otuun yeroo sana abdii muradde sookkiin har'ayyuu geessu turte. Kanaafuu waan baay'ee abaaborra baratu yaada dubartoonni keenya. Kan inni barbaadus dubartoonni keenya akka fakkeenyummaa gaarii tokko argatanii keessumaa immoo xiyyeeffannoo akka isaan argatan gatiin barbaaduu fi abaaboo marganiyyuu si'ooyimni itti dhaga'ama yaada. Tokko lammaffaa immoo dubartootas haa ta'u namni kamuu abdii murachuu dhiisudha. Waan karoorse tokko an bira gahuu danda'a garuu guyyaan isaa har'a miti jedhee ofitti hime booris iftaanis yaalumsa dhiisuu dhabuutii fi abdii muruu dhabuu irraa baratu jedhee yaada namoonni baay'een abaaborra. Sagantaa eebba kitaaba asoosama sokkee irratti kan argaman hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Kabbada Deessisaa gama isaaniin tattaaffii barreessitoonni shamarranii hogbarruu Oromoo keessatti taasisaa jiran jajjabeeffamuu qabaa jiran. Hogbarruun Oromoo afaan Oromoo guddachaa bal'achaa dagaagaa jiraachuusaaf ragaa guddaadha. Kana kan hin jedhuuf ogbarruun afaan tokkoof utubaadha. Afaan Oromoo duris tureera har'as ni jira. Waggaa 30 dura afaan Oromoo iddoon jiruu fi har'a iddoon inni jiru waan gargar taasise ogbarruu qofa. Afaan yoo hin barreeffamin yoo hin dubbifamin dubbachuu qofaan afaan tokko jira jechuun nama rakkisa. Kanaaf gumaachi akka kanaa barreeffama afaan Oromoo keessatti ogbarruu afaan Oromoo keessatti afaan Oromoo bara baraan akka jiraatu qofa osoo hin taane akka guddatu akka dagaagu gochuu keessatti gumaachi obboleettiin keenya nu gumaachite bakka guddaa qaba waan ta'eef anis gumaacha ishii maqaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiin galateeffachuun barbaada. Waggoottan dheeraadhaan duratti waggaa 30 asitti garuu galaanni barreeffama afaan Oromoo namaa ol ta'uudhaaf jira. Oromoodhaa ol ta'uudhaaf jira. Kun Oromoof gammachuu guddaadha. Afaan Oromootiif abdii guddaadha. Haa ta'u malee ammas hojii guddaatu nu hafa. Ogbarruun afaan Oromoo asitti dhaabbachuu hin qabu, akka ammaa kanatti deemuu hin qabu. Sochiin amma jiru garuu waan namatti agarsiisu guddaa ni qaba. Keessumattuu walakkaan uummata keenyaa dubartoota ta'anii otoo jiranuu ogbarruun Oromoo dhiirotaan qofa dhuunfatamee kan ture kun hawaasni walakkaan akkanatti gaafa dhufu baay'ee jajjabeessuu faana dhaabbachuu akka nu barbaachisu natti dhaga'ama. Sagantaan eebba kitaaba kanaa walaaluudhaan dabaalameera. Nama akka biyya ofii dhiisee hambaatti galee biyya taa'een qilleensa biyya kootti wallaale. Takka cabbii gaaraatti diilallaa'ee na dafqisiisa. Takka bidda saafaatti gubee na dafqisiisa. Yaa jaranaa dubbiin kun furmaanni isaa maarree. Mee naaf himaa namni biyya ofiitti keessummaa ta'aaree. Lakkii hin jaamne nan ilaala nan arga hundaa. Waan jedhanis nan dhagaa gurri kootis miti duudaa. Arrabni koos sosso'ee dubbachuutuu danda'u. Haala jiru hundumaa argee utuu dhaga'u. Taateewwan barootaa ukkaamsee na qabee sana kana jechuufis akkaataa isaan dhabee. Qofaan gungumaa qofaan haasaa akka raatu yaa jarana namaan galuun akka saatu. Cubbuun bukeeffamee qilleensi summaa'e qe'ee ormaan dhanni koottiin keessummaa'e. Hogbarruun Oromoo barreeffamuu qofaan kan dagaagu yookaan guddatu miti kan jedhan hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa dubbisuun kan maxxanfame bitachuu fi wal bira dhaabbachuu akkasumas haamilee waliif ta'uun hawaasichaa murteessaadha jedhan. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahayi Daamxoo Finfinneerraa. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:30 jalqabee hanga sa'a 3tti meetir baandii 22, 25, 31 irratti wiixataa hanga jimaataatti qophii afaan Oromoon dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutiin walitti deebina. Nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.